Jira jirtu hordoftoota chaanaalii maatii astaayituu bunduudhaan bakka jirtanitti nagaaf salaamtaan teenye sinaa geessicha har'a viidiyoo barnoota yuutuubii yeroo nuti viidiyoo ol baafnu iddoo adda addaatti mallattoo haashtaag jedhamu yookiin iddoo bu'ee haashtaag jedhamu ni fayyadamna. Maalii bu'aan haashtaagii kun? Haashtaag jechuun waan akkamii kan jiru karaa salphaa ta'e tokkoon isin agarsiisuuf qabdee dhiyaatee jira. Innis mallattoon isaa isa kana. Egaa mallattoo masalaalaa yookiin afaan Ingiliffaatiin haashtaag jedhamee waamamu kun bu'aan isaa maali? Eessatti akkamii galuu qabaa? Jechoota akkamii wajjin hidhata qabaa fi naannoo akkamii irratti yeroonii fi viidiyoo diskiripshinii hojjennu eessatti akka bu'u qabu qabadhee isinii dhiyaatee jira. Kallattumaan inni hordofaa isiniin jaa. Egaa nu jajjabeessuun keessan laayik sheer viidiyoo yeroo garaagaraa nuti godhuun keessan illee hedduu gabbu'aadha. Garuu wal jajjabeessuu waadaa godhannu jecha warri chaanaalii keenyaaf haaraa taatan hundinuu akkuma viidiyoon kun eegaluun sabiskiraayib godhuun akka yeroo hundi viidiyoon keenya nuti gaddeebinu viidiyoon barnoota garaagaraa gaddeebinu isin bira gahuuf ol nootifikeeshinii irraa godhadhaa jecha. Kallattumaan gara viidiyootti isinis seenaa jalqaba mallattoon haashtaag jedhamu kun yeroo nuti viidiyoo aplood goonu diskiripshinii irratti jechoota garaagaraa hidhata isaa hojii qaban godhuudhaan hedduu filatamaadha. Chaanaalota keessan promoot godhuufis ta'e guddisuufis bu'aa guddaa qaba. Hiikaan daayirektilee afaan Oromootiin qabu akkanatti qabadhee isinii dhiyaatee jira. Kallattumaan hordofaan isinii jaa amma haashtaag jechuun maali hiikaan isaa? Haashtaag jechuun jecha ijoo mallattoo masalaalaa kanaan bakka bu'u yoo ta'u, haashtaagiin qabiyyee keessan amma fakkeenyaaf viidiyoo mata duree keessanii isinii qabu pileeyilistiilee yookiin haashtaagoota biraa viidiyoo yuutuub chaanaalota biraa or viidiyoo muuziqaatis ta'e kan barbaade haa ta'u chaanaalota biraa warra chaanaalii mallattoo isin haashtaagii kana fayyadamtanii itti aansuudhaan woordii isin fayyadamtanii fayyadamuun kallattumaan karaa gabaabaan walitti isinii dhufa jechuudha. Haashtaagiin hedduu bareedaadha. Ispeeshaalii warreen diskiripshinii irratti mallattoo haashtaagii seera yuutuubaa guuttateen fayyadamtan kallattumaan chaanaaliin keessan piroomoota ni beekamaa jechuudha. Maal irratti dabalatee wantoota yuutuub chaanaalii irra yeroo viidiyoo aplood goonu guutuu qabnu gunnee aplood yeroo goone viidiyoon keenya kallattumaan piroomoota hedduu bareedaadha. Siistama kana fayyadamuun eessatti akkamitti akka fayyadamuu qabnu wordiilee yookiin jechoota akkam akka fayyadamuu qabnu mallattoo haashtaagii kana yeroo fayyadamnu harma salphaa ta'een isin agarsiisan hordofaan isin jaa. Yeroo baay'ee diskiripshinii irratti kan fayyadamu kiiwordiilee jechoota qolfii yeroonii fi namni sarchi chaanaalii barbaade haa ta'u sarchi yeroo waa godhu kallattumaan akka dafee chaanaalii keessan harkatuufis hedduu isin fayyadaa jechuudha. Chaanaalota biraatii fi chaanaalii keessan illee walii hidhuudhaaf. Akkasumas haashtaagiin kun yuutuuba qofa irratti miti. Sooshaal miidiyaalee akka feesbuukaa, instaagiraam, tiwiitar, tireendis kan dhiyeenya gadhiifame waa hedduu wajjin wal qabatee mallattoo haashtaagii sanii yoo fayyadamte qulfii jechoota qulfii isaan wal qabatuun yeroo namni seeneetuma osoo chaanaalii keessan hin barbaadin sarchi godhees kallattumaan chaanaaliin keessan tokkoffaarra dhufa jechuudha. Fakkeenyaaf haawtu yoon jee asiin sarchi godhe jechuu namoonni jechoota haashtaagii fayyadamanii haawtu jedhanii sarchi godhan kallattumaan chaanaaliin isaanii tokkoffaarra dhufa. Amma fakkeenyaaf kun chaanaaluma maqaatu haawtu beesiks jira. Isa kanarra fayyadamuun amma fakkeenyaaf ni mul'ata asirratti haashtaag jee akkasumatti haashtaag isaan kun jechoota diskiripshinii irra namni fayyadamee yeroonii fi viidiyoo aplood godhu kallattumaan diskiripshinii chaanaalii irratti barreessuun aplood godhanii jechuudha. Haashtaagiin kun akkamiin nu fayyada? Akkasumas yeroonii fi barreessuun akkamiin barreessina kan jiru walumaan ilaallaa. Kallattumaan hordofaan isin jaa viidiyoo saampila xiqqaa tokko aplood godhuun diskiripshinii isaa irratti haashtaagii fayyadamnee jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo viidiyoo aplood goonu iddoo piroofaayilii yuutuub keenya irra kilik godhu yuutuub istiidiyoo seentee yuutuub istiidiyoo seenuudhaan aplood viidiyoo godhuu jira. Karaalee 2-3 jira karaan itti viidiyoo aplood godhan. Viidiyoo diraag gootee fixuus ni dandeessa. Akkasumas viidiyoo aploodiidhaan godhuu dandeessa. Asiin godhuu dandeessa. Asiinis godhuu dandeessa. Saniifuu kareet iddoo toonarra kilik godhuun aplood viidiyoo isa irra kilik goonaa jechuudha. Itti aansuudhaan maali selekshinii sii fida. Erga kana sii fideen booddee yoo barbaadde viidiyoo bakka jiru harkiftee as fidus gadhiista. Akkasiin achitti select faayil kan jiruun
viidiyoo faayila keessa seef goote keessaa fuudhuudhaan upload godhuus ni dandeessa karaa salphaatti. Fakkeenyuma salphaa tokkoon isin agarsiisuu deema waan ta'eef nama viidiyooma asii daawunlood ta'ee jiru tokkoon upload godhee isin agarsiisaa jechuudha. Maaliif saampila fakkeenya waan ta'eef viidiyoo kanaan upload godhuu barbaade waan ta'eef irratti kilik godhaa taayitila barreeffanna erga viidiyoo irra kilik gootee banteen boodatti taayitila erga barreeffanneen boodatti maaliif viidiyoon kun upload ta'ee jira. Upload ta'een xumuramni garuu select ta'ee jira. Asiin description iddoo kana iddoon itti hashtagii fayyadaman. Asiin playlist yoo qabaatte playlist fayyadamuu dandeessa. Thumbnail kana playlist create godhachuun iddoo bareedaa seeruma YouTube keessattuu iddoo bareedaa title generally by default setting keessan barraa'ee waan jiruuf akkanas ni baasa title keessanis ni barreeffatanii iddoo kanatti akkasumas description asirratti iddoon itti hashtag fayyadamtan jalqaba maal gootanii hashtag jechuutuna chaanaloonni gurguddaan chaanaloonni bebbeekamaan jedhan jettaa jiru. Amma fakkeenyaaf YouTube jetta akkana isinii dhufa namoonni hashtag YouTube short jennii barreessan nama meeqaa jira amma iddoo kana miiliyoona 100 fi miiliyoona 54 jira jechuudha. Hanga chaanaloota miiliyoona 10 takka hojii irra kilik goona hashtagiin kun nuuf fudhate itti aansuudhaan hashtag jettaan akkasumatti hashtag YouTube channel irra description irra yeroo fayyadamtan space godhuun qabdan akkana walitti siisitanii hashtag jettan ammaas YouTube video jechuu dandeessan. YouTube video jettanii yoo barreessitan akkanatti isiniif fudhata. Akkasumatti hashtag jettanii jechoota biraa or channel keessan illee maqaa barreessuu dandeessanii akka namni yeroo fi channel keessan maqaa channel keessanii iddoo kanatti hashtag fayyadamtanii barreessuun bu'aa guddaa isinii qaba. Sababni isaa yeroo fi channel keessan namni search godhu akka dafee ba'uuf hashtagiin kun yeroo kamiyyuu jechoota ati fayyadamte san namni iddoo biraa taa'ee chaanaalii biraattis ta'e biroozeroota biraatiin search godhe kallattumaan akka tokko farda argatuuf isin fayyada. Promote godhaa jechuun ni beeksisa. Kana siistama kanatti hashtaagilee barbaadan jechoota namoonni baay'een yeroo baay'ee irra deddeebi'anii search godhan hashtagii fayyadamuun description keessan irra barreeffadhaa akka chaanaaliin keessan beekamu godhadhaa jecha. Har'aa viidiyoon keessan kanuma hanga yeroo itti aanu walitti deebinu nagayaan tura waan nu daawwattaniif hedduu tokko galatooma. Yeroo xumurtan warra laayikiin godhan chaanaalii keenya kana akka deeggarsaatti laayik sheer godhuun nuti garaan isin jaa. Warroonni maamila keenya taatan hedduu galatooma. Viidiyoolee barnoota biraatiin hanga yeroo itti aanu walitti deebinutti nagayaan tura. Nu bira dhaabbadhaa nu jajjabeessaa galatoomaa isin jaa yeroo gaarii nagayaan tura.